Abbaa Gidii fuudhinaa naaman jedha. Ati sagal fuutee, sagal hiiktee, sagal dhaltee namaan hin fuudhinaa, hin dhalinaa, qabeenya laalaa naaman jetta asii galee. Kuni miqqanyummaa haasidummaa jedhama beektee sagaleedhaan illee na beekuu dandeessa. Akka gaariitti ku beekaa. Abbaa Gidii sagalee morgee. Soo ummataa waliin fuudhinaa naaman hin jedhin. Sabriina illee maal jettee hadiisa iyyuu fidde isiin hadiisa maal jettee fidde. Wantoota hedduu ta'uu ni jettee wanta akkasii akka jechii. Yaa akka islaamaatti illee namni qabeenya hin qabne tokko hasoomuu jedhee malee jette. Hafuudhu namni qabeenya hin qabne. Hadiisa akkasii hin jiraamaa? Yaa shiitee daati garuu si hin dandeenye. Kan tokko yeroo tokko waan fi leen mikiliir. Noo asirra warri irrigaa. Hadiisni akkana jedhu jira hasoomu jedhee malee hin fuudhu jedhu. Bamajamaree darajaa akka islaamaatti indiyaamuu maal dana gargaaru. Sahii yoona hadiis akka islaamaatti yoo dubbanne jechuu namichi warra tokko qaba garuu rakkinni itti baay'atu rakkataa ture maallaqa hin qabu. Soo rasuula bira sadarkaa deemee gaafateen ani baay'ee rakkatee jira kan qabu lubbuu fayyuu danda'an jiru jedhee sadaffa lammaffaa fuudhee deemu. Hiriyaalee akka islaamaatti yoo dhufu jechaadha maali. Warris kurris uummata akkoo itti bofe abboo. Irratti akkuma abbaa namni tokko rukkiin harka jirti. Qabeenya qaba jedhee ilmo dhiiraa jees ani sappoorti godhaa jiru. Nama qabeenya hin qabne nama kolkollee akka itti ofiyyuu bulchuun beekne dhaqaattee yeroo maas hin jiru. Garuu laata kamaatee akka itti bulchu yoo beeka amma yeroo ammaatti aroon hin beeku. Yeesanyaa muuxxaatu hojjechuudhaaf nama interestii qabu isaaf hin guunne malee jira. Akka inni hojjetutti sappoorti godha garuu dubartiidhaan ati hin fuudhin warri dhiiraa fayyadamu dhaabbatte hafa garuu dubartiin tokko hin fuudhin gaafa jettanu ituun dhaliin ituu bultiin godhaniif akkam taate dubartiin yeroo itti dhaltu qabdi miti. Amma namni kana jedhe kilaash godhonti dubbattu inni jalqaba jetteef inni kun wal addala. Amma kunuunee maamisaan hin jettee sirreessuu hin dandeessudha. Maallaqni hin jiru taanaan jaalallumtu hin jiru jette. Fakkeenyaaf amma nama maallaqa qabu tokko gaafa heerumtu maallaqa barbaachisa. Okay, yes. Rakkoon qabu hin jiru jaalalli hin jiru taanaan maallaqni hin jiru taanaan jaalalli hin jiru jennee hin furan. Garuu haati amma nama maallaqa laalee dhaqe yoo taate maallaqni isaa immoo konkolaataa fi waan akka konkolaataa mana wanta akkasii ta'uu danda'a. Fakkeenyaaf yoo kiroomni tokko dhufee manichi lafa keessa gadi baduu danda'a. Konkolaataan sun immoo otoo daandii irra deemu yookiin boowaatti galagalee. Yoo rakkataa teeru manni rakkataa sana eenyutu hin jigu siniin jedhe. Rakkataan sun eenyuun rakkataa sanatti balaatiin bu'u siniin jedhe. Rakkataa sana eenyutu bu'aa babbareedaa kennaaf siniin jedhe. Si jammiri chikichi gamo yaa kennaa ta'e isaa fakkataachuun tafokkatu. Waaqayyoo hin jaallatu dhaggeeffatu. Jootee, qoi maaliif waa'ee kanaa lafa jala boottanis
rakkina dhufa maalii taataa qilee buuta maal dhibeessa gurduguma amansiisaani bare mataan jira alikkii miti wallaahi baqa wadha jechuuwaan isaa wallaale baqa mataanjaalala jechuudhaani fajiri jaalalli birrii baaegala biroojaalala jaalala soore galchiinsoore naaf gabbaati jaalala waaqatu jaalata waaqa birrii jibba eenyutu birrii waaqa jibba siin jedhe sila ati ko nama tokko birrii laaltee dhabde jechuun jaalala qoye fajrii bannaataa cungitee takka deebi'aa deebisuuf ijootedha birrii laaltee miti kan dhaqxe jaalaluma laaltee iyyuu yoo dhaqxe maal nyaatti hime bakka jasii jaallattee dhaqxe mana qabdaa hajjannu yookiin kiraayii mana kaffaltaa hajjannu nuyyuu jenne isa kana nu himaame isinoo waa tokko qabde nu fuutanii akkamitti nu jiraachisuuf surree kee tokko miicuudha saamunaa birii saddeettamaa na barbaachisa dhaggeeffadhu harkaeetiin tokko birrii kuma meeqa gale isaa mana kiraayi keessa teessee hojii hin qabdu birrii hin qabdu kiraayi manaa ji'a tokko ji'a lama keessa taa'ee hin beeku rakkina jaalalatu caala jedhee dhufee si hojiin torbii tokko gaafa wajjin teenye wal jibbina nu mukniyaatum ambalaa mantattaam maalitti barbaadekanaafuu jennaafallii qabu naggaadee jechuudha beeti yaallau siraa yaallau beetisabu namaas kasaasaduusa gaarii ta'e dhaggeeffadhu ilaali hojii fi qabeenya addadha wanti sii galuu qabu hojii jechuun ogummaayoote miyuutii godhadhaa dhaggeeffadha wantiin jechuu barbaadu sabriinaa dhaaf hin gaafii qaba maaliif hanga tokko muuxannoos qabdi waan ta'eedhaaf jechuudha wanti isin jechuu barbaadu sabriina dhiirri tokko jechuudha shamara tokko nyaachisee isii bulchuudhaaf humna isii nyaachisee bulchee anaaf isii bulchuu danda'u carraa hojii dhagaa sabaatu inshaalla muka safalatu yoo barbaade kuulii sabaatu the part of work rakkoo hin qabu kuni damee hojiiti waan ta'eedhaaf sadarkaa sanatti isii jiraachisuudhaaf hin danda'u jedhee kan of amansiisu yoo ta'e fuuchuun isaatu hin ayyamamu akka amantaattis akka namummaattis jechuudha because ilmoo namaa fuudhee rakkoo keessa galchaa jira jechuudha sii galee she didn't going for begging deemtee balbala namaa dhaabbattee karaadhaaf hin gootu sii galee kanaafu dhiirri yeroo kamiyyuu dargaggeessi keessattu bara amma wantoonni beezikii taanii asirratti amma fakkeenyaaf jireenya barbaachisan mana sana haa kireeffatu akkuma sana ammoo yoo kaa'u fiilii hubanuma baadiyyaa wayii ijaarrate wanti kun dasaasa wayii haa qabaatu anamaafi mushkila ana akka jeneraalii akka hawaasaati qashtoochi oromoo dhaggeeffataaf fuuldurri keenya akkanumaan attiitti fa soorii yaa ol galchiini annan deema sooritti galchiini maamme inoo milkiisiifaa ta'u afuutu jenneerra nama gaarii isa qabeenya qabu jaarsa bareedaa siifa argu afuutu keessaa siibaanne irra dhaggeeffadha wokulluu kumoo jamaatan khayr akka jettu arabni jechuudha yoota ko si qofatu beettee biyya arabaa kana nanne mana mootos keessa jiran keessaa hunduu xiqqoo xiqqoon beeku beettee afaan rabiffaa araba kanatu dubbii kana fixxii beettee yeroo baay'ee dubbattu wana faraatil shuufan silteen ba mana keessatti maali baadhetu dubbattu akka jettu jechuudha joote wana faraatul shuuful hubbi fulus algalbi goggoga itti beete namoonni maallaqa qofa ilaalan onneen isaanii kun jaalala waan jedhamu keessaan qabu jechuudha sii galee nama wajjiniin ciiftee isii waa'ee maalii yaaddi mucaa tokkotu beettee ilma oromooti intala guraagee tokkotu baay'ee bareeddi achi booda mucaa kun intala akkana bareeddu fuudhi malee jedheen kan guraagee fuudhu jedhe maalii jedheen na wajjin ciiftee kaatee waa'ee birrii asabdi simmeetiin qabdu arabbuu maal jedhe kan simmeetiin maqabaatanii ilma horgataa dhumitii jennaan
kitaam la kitaam jarri wali guddatan aada wali waa hunda wali beeku waan ta'eef oolu batu jedhe ana wajjin waliin galtu jedhe sii galee oromoo dhuma koo wajjin hin fendi gachuu naa jedhe sii galee agay wantin kana jedheefi shamarran dhugaa eenyu nu rakkinnamu jaallatu jiru kana garaa jirta sooratti askot zimbay namni kamiyyuu namni maallaqa jibbuu hin jiru atis anis isaanis isaanis hunduu maallaqanii jaallata garuu ilaalcha akkasiitti siiriyees taatee jechuudha maayilisitii kee maallaqa qofarratti xiyyeeffannoo goota yoo ta'e jedhe ilmoo shamaraa jechuun jara keenya abaaboo ordii kana mee ilaala wardiin beektu biti roos filaawarii kana jechuudha abaaboo ittiin deemtu sana jechuudha abaaboo ittiin deemtuun sun yeroo reefu akkana futtaafattee filaawarii kana diimaa kana gadhiiftu maashaallaan bareeddi yeroo guutuu ta'ee diriirfattee jettu hin bareeddi gaafa achii murtee xiqqooduma qabataa dhatte miidhaginni sii sun jechuudha gogogaa gogogaa fokkataa deema jechuudha wabiin tulbiitti minasa'a jette arabni shamarra yeroo wajjiniin jechuudha isin galee kanaafu yeroo kamiyyuu yoo ta'e isa maallaqan qabu eega osoo jettu inni maallaqaan si fuudhe sun yeroo kamiyyuu wanti ni xiyyeeffatu si kana akkuma nama meeshaa bitee mana kaa'ateetti gaafa si wajjiniin guyyaa tokko lama bahee kuuffatee jedhe jechuudha isin galee sinishii aanchii ilaali miira isaa sana yeroo xiqqoo arraga ga'ee jedhe birrii qaba waan ta'eef isiin kaanis hunduu jala eegeef micciirti waan ta'eef sii galee abbaa qabeenyaati waan ta'eedhaaf konkolaataa gaarii qaba mana gaarii qaba waan ta'eef dhalaan karaarra deemtu kun hunduu eegee micciirattee jala fiitti ilma dhiiraa immoo jaalallii jaanseenti sii galee kataanan dhagaa baadhee maan hin jiraatin dhagaa kuulii ta'ee jechuudha laali simmintoo baadhee mataara ija kuu daaraa fi maalti na bitaa jechuudha sii galee isii wajjiniin qixxaa cabduun nyaallee jaalalan nagaan bulutu anaaf gammachuu guddaa uuma malee konkolaataa bareeda keessaa bu'anii dhufanii fuula walitti guuru yoo ta'e konkolaataa bareeda keessaa dhufanii bu'anii mana bareeda keessa lixanii ka'anii isiidhaaf fedhiidha beekee osoo isiin achira ciiftu taa'inni fiilmii asii ilaala yoo ta'ee jedhe maaliirraa itoo fiqee dhibu baalii hin kennin addunyaa kanarra waggaa meeqa jiraatta maallaqnati jettu kun si wajjin boolla seenaa waggaa tokkos lamas jiraadhu waa'ee ijoollee yaadda boru ilmaan koo dhuftee jettu qabeenya yoo hin qabaanne waa'ee keetuu murteeffanne waa'ee ilmaan keetiitti yaadda hayi ofii keetii dirqama gammaduu qabda jalqaba irratti ilmoon koo maatii rakkataa rakkattee rakkachuu fedhunoo wayi isiin sireesii jiraatti ati jalqaba namni ofii keetii keessa keetti gammachuu hin qabaanne wanti jedhamu maaltu jira sitti fakkaata keessi tolu irri dhogooqa jetti oromoon namni akkuma keessi isaa jiru kana fakkaata. Araboota kana mee ilaala araboota biyyoota arabaa kana keessa jedhamu hedduu isaanii dhalaa isaanii tullee hanga fardaa ga'ee geeddeema malee dhiirri isaanii irra guddees keessattu warri qabeenya gurguddaa qaban wallaayi konkolaataa geedii konkolaataa ajaa'ibaa kana keessas ta'anii qilleensi waan fuudhe deemu fakkaata beektee jismiin isaanii kun guggugee jechuudha qabeenya namni bara wanti hundi isaan bira guuteera qabeenyichuma kana waan itti godhan wallaalanii addunyaa kanarra dhangaa dhabanii. Daggala biyyee keessa araboota malee kaalii meeshaa qaala'aa magaala keessa hin jiraatu araboonni hin jiraatan maddaa biyyee keessatti baqatanii jechuudha bakka magaala kana quufanii jiru jechuudha qabeenya isin quufamaa bara dhugaa rabbiin isiniin jedha qabaatan yeroo jettan wanta sanatti gammachuu hin qabne yoo ta'e dhangaan qabu noo haftees saatisfaakinii waan jedhamu jira waan argatta wayiitti keessi keessan gammaduu danda'u qaba malee biliqilicii yeroo barbaadan bifa kophee jijjiirachuu mana jijjiirachuu lafa jijjiirachuu noo wayi jireenyi sana qofa miti kabaja jaalalaaf kenna. Every time love is winner dhugaan isiniin jedha guutumaa guutuutti sammuu keessan maallaqa jettanii guutanii yoo itti galchitan abbaa qabeenya qabu qofatti niiruma jettee sammuu kee amansiifta yoo ta'e ati akka sileebii taatee tokko fudhadhu baariyaa jechuun beektu miti gabratu abbaan maallaqaa yeroo fedhetti kan barre keessaa fudhata abbootiin keenya dura akkas jedhanii obboleewwan keenya fuudhanii yoo sooressatti kennaa turan meeqatu jireenya sii divoorsii goote bultii sii hiikte meeqan sii osoo hin jaallatin dirqamaan itti kennan waan ta'eedhaaf. Wallaahi ijoo mucaa ollaa kootiin beeka namichi abbaa qabeenyaati umriin isaa gara waggaa 37 mucaa reefu waggaa 18 fuudhaniitti kennan waggaa tokko jala ga'uu hin dandeenye mucaan sun jireenyi siin bade sana booda siigalee gammachuun qabdu sojiin hin ciiftee siin hin boossi siigalee bikoos hin jaallattu jechuudha nama kana yeroo jalkan dhufu of jibbiti maatiidha maallaqa isaa arganii jireenya gaarii jiraachi jedhanii fuudhanii kan itti kennan jaalalli baay'ee murteessaadha. Hedduun keessan abbaa manaa rakkataatti uumee keenya biyya namaa fi kootii rakkata jireenya koo jijjiiru noowwayi gammachuu qabda akkuma sana dadhabaa akkuma sana ifaajaa nama jaallatu wajjin bultii jaallatu waan ta'eef wallaahi keessi kee gammachuu qaba osoo maallaqa guddaa qabdu inni kabaja siif hin qabu jaalala siif hin qabu yoo ta'ee jedhe
مالي هاتي هريت يا أخي أنت إنسان لازم جالل جراتشو كبا ججور جالل عبدوسا كنا دوغا ربيني سيرين جدا كنافو نموتا الدنيا كان رجفكينا بيوتا أوروبا كان لالا nama shantama yola kofta wogan sani soddo mishani oli nama shantama yola kofta kan bulti jarrate namni aburtami shani ol bulti male wolige single mami single daddy te jirata abba mana ko fagalesa ada mana ko fagalesa for what jarri ma lagada baniti qabenya dabaniti konkolata mana sinama jettan dabaniti zero already local garu jalala tu jiddu isani hinjiru fedi tu sain jiddu hin namumma da kursa ke daga fi gabab duda namumma garatomi commenti yaratti mo wanje chatur din benta sa no commenti ki yaratti asati ki ke no tara una kenite ani ba kanja a juru like soretti mal feti yo jette kan soretti adda ta udanda agaru ani fedin nama respect godun nurra jirajaj godun nurran jiru chuke chuke like fajri or like another person fedin isani standard isani ani kan senu barbadu nama qabeñe qabu da jedani akasiyo filatani mormun nurra jirajaj de inamanu malif sun no mormini nafani mali nama sana badisu qabren jen waru pachu sote yino sama mirga nama ta person ya mirga mirga nama mirga sheti respect good amuj sarajra bekta because when ti anaf sirri da jede samuki yade fi da lagay dira hojo jechum barbanne dira of jijirum barbanne dira kayo inqabne jelkabu mayu marata da male inni bali unama to inqabne exactly sanaba sai ke fakina sore ila ila namu mata il mana ma kana ta e kan fakkeenya abjechu da hiren jirinya isaa abjechu da de jirenya kana yokara korra jirtu kana wingo jira af challenge ke so galjet aru jechu da sigale inna kasisun harratu wantu kurakko addadati isa ta de qabde male akka inni kayo hojjeti of jijiru kab amma fakkeenya biyo ta gara gara rodente jette namo ta oso option hoji kaban yoka carra hoji oso kaban iba umma da buji san de sani chal sani ta aru jiru easy money short cut barbadu ka yo ka hat fa wira wa wi short cut la bi mane challenge jirenya kana ke sarap ko sasana itti serani ka ninji pachu pe sunne ni sammutu barbadu sote sanne sammutu iyume male jirenya sani miti nemni si iyume sammu iyume ko don ma kana bishan ke sai yabba dire butu sai dan bridge si gale kanafi namota na ta ajettu sin adda ba fatte filachu ubachu adem sana sana korachu barachu male konkolatu ma bare danni ho fedife manu ma bare danni kesata un jalliste du ma jiru ma hunda ma laka satin fara akasare fi diote wa za mushkila jette arabni duga baye rakki sara shamara kenya kasitu badachu barbade ti زدي مال قرتي يا اسم وابايه جيت انا جرتو هيدو ان اسم دكرا غرو يا مور اي مور مينا فيدينا ما اي مور مينا انت عملي وان برا كبو جاللتي نا نمني فيلان نونا قاسم غزاني جاللي تريو جراتي برانا كنا نمني جالل قبنا جرولي اوري وجين دوفا سو نمني توكو توكو مو كان فيدو تما مسيم بربادو kana kana tujuramale jalalli dugayo argamenyu tujibamameko mal sori ani jalalli sirana kabere jedi wa me kasitti wejinna nan isbarban nan jedi ande situ manan jette ga guyada yero sadi situ marako kabare ostu marako kab sori uli dani barsin capsu marako kabare ro ko ko amal magira ande no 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 ani tumamun barbado mameko no ata bari mu ka jamarani te tura to to kuna kana ka gochu hati marata da duka no duka piki ya malak de gori bikta like jena jeno f barbade uli mal fakkatu baka kabda uli sa nagar si sa mamami angira ibaba de jena ni ibaba ratnya ka illam sa ka ምሽቷል ደግሞ በዛ ላይ
Honda kana ole kanan yero saditu mamut shira jira jira jachuna. Jara labar male kunji ba miti ba shamaritu mamun indi. Min marrako kama ma. Kana tu na finger labor mami akuma like malaka gana gana akadur sanunda animo kuni na finger li akam inama jala tu akamiti tumta. Harki kezu akamu kesi njera. Itti tola abar kandarini mwona rukise jitri bando sati jitri bando. Enyu titi tola jating rukka kan jalla to abba mana si otu mubata kan ba ti biru ni dujirti de na ta ke man ba ya jiran ne kana ma kesku na